An bishaan kana mata si dhoos malee irraa deemee. Maaliif na dhooftaree jaalatti sirraa na qabdeeni? Narraa deemii siin jee mana kanaa kai. Yaa obboleetti tiyya kai narraa deem kan. Deemu siin jee sitti deema. Kan narraa deem. Deemu na tuqin qaama Haa, yoo inni irraa deemu. Deemu. Na tuqin qaama kiyya. Baratuu gingilchaa. Baratuu gingilchaa. Baratuu gingilchaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota maatii chaanala yaaddoo sabaa hundi keessan jechuudha. Salaamtaan teenya ta'uun irraa buqqaate bakkuma jirtanitti isin haadha qabdu isin jechaadha. Anaa fi haati manaa tiyya mana yaaddoo dhufneeti yaaddoon mana hin jiru. Hoggumaa dhufne jechuudha haati manaa yaaddoodha. Seenaan nu jetteeti isinis mana nu dhiiftee gabbuute asiin ganda ollaa biratti. Saniifuu jechuudha osumaan taa'uti piraankiin ajaa'ibaa tokko na dhufte. Yaaddoo kana fattanuudha. Yooniifin biyya tana keessaa deeme jechuudha. Dhiiroo haadha manaa tiyya tana hangam takka naa jabeessa waan jiru jechuudha. Yaaddoon kun hedduu saahiba kiyya. Haa isinis ni beektanii yeroo hedduu wal dhiyeenya qabna. Kanumaafuu yaadni tokko na dhufe. Yaadni kunis maal jechuun keessan oolamu. Haadha manaa tiyya as taa'in ja'anii yaada itti himeetiin jira. Anammoo honoo sittaaraa harkaa jirtan tana as duubatti hin dhufadha jechuudha. Maaltu uumama hanga xumuraatti nu waliin tura. Akka ajaa'ibaatti irra dalagee. Yoo dhugaa see wanni ati jettu kun dhugaa see na qabe. Ani isaan jira hogguu san si gubbaan jira. Tama. Akkasii mi? Ati laal hanga inni gartee waan hin hanjuu san yookaan naa deebisee yookaan ammoo akka sodaatu yookaan ni hayyamu immoo ni hayyamuu ta'a. Hanga itti baafattu ati jala abadan as hin bahin. Abshir ati laal gaafiilee akka gaafattu sin jaalladha maalii maal maalii akkas jetteetiin afaan guggushite. An sanarra deebise. Isaan Maal asii godhe? As waan dhufee taa'aa jira. Kophaa moo? Eh, Haaya. dhugaa. Eessa kutan kan jiru? Jaartiin tee gandeelaa kanan hin salaamettee gabbuute. Maa ganda jala kutte? Mm. Achuma irraa dadhabisiisa. Maal Maal nagaa? yoo teessaa dhufte yoo? Maal nagaa isaa dhufte? Taa kottu. Asumaan taa'e. Dalagaa irraa nama dhufaa. Haa? Ilaa sa'a sanaa moo? Maal kophaa dhufte? Kophaan dhufeera. Kophaa moo? Yeroo hundi jaarsumaa wajjin deemu dadhabeeti. Haaya. Har'aan kan kophaa dhufe. Maal nagaan? Naa nagawuma haayee si bira dhufe. Haa nu bira dhufte. Maali si bira dhufuun hin ta'u? Rakkoon qaba dhufummaa rakkoo. Yoo rakkoo qabaates kaan dura ilaalin jechuun. Akkami yuutuubii sii deeme? Maal naa deema yaa goyutu? Ittuma jira gaati. Haaya. Dhugaa. Akkanaati hojiin maal fakkaatti? Hojiin waan jettu. Abshir jigaa keessaa nama baataa jiru biyyoon. Duba kamar si itti si kutte osoo shaayillee si dhaattee si gane. Dhalaan keessummaan qabdu katti dhaqan manaa kara ta'an dachee jettee immoo haadha biraa qopheessa. Akkasiiti. Atti dhaqan mana. Kara ta'an dachee. Mahmaasanii gahaa gartee. Ajaa'iba. Raajuun isa kutte raajuun. Raajummoo dalagi jira kaanninis. Haa inni dhufne innis. Dalagi jira inni ganan galle. Haaya. Wani sitti mu fedhe akka yaada biyyaa sana. Maalatti muree? Wanni sitti mu fedhe moo? Wanni sitti mu fedhe. Nama wal kaatan. Sila namaa walitti kaane qallaalii mi? Wal loltan Qallaali sunillee. Maalatti muree ta'u? Wayi sitti mu fedhe. Wayi. Tana sani jee himachuun dadhabee bar. Akkam jee sitti taa'eemu. Eh? Akkam jee sitti taa'eemu wayi sirraa akkaan ka'een beeku bakka anti deemu sun beeku. Ni maraatte. Silaa maraadhee wayyaa. Waan taate. Silaa maraadhee wayyaa. Akkam jee sitti taa'eemu ree. Khayr inshallah natti hima kanaa Akkam taate. jee sitti taa'eemu ree mee akkam jeeti sitti. Maal biyya raasitti walan. Biyya warra keenya moo? Eh? Warri keenya nama bilaan qallaalee Maaltu maal ta'e? Wayi sitti muu fedhee. Wanni sitti muu fedhee. Sirraa na qabeen jee. Anarraa moo? Ajaa'iba! Maali? Maali? Lakkoofta? Maaf si qoosa dhugaa kiyya? Eh? Dhugaa kiyya. Jaalalaatu Sirraa na qabe. anarraa si qabe? Islaam maashii kan godhatanii. Anjoolleen taane natti hin taphatini. Wayi ijoollee siin jee osoo ijoollee taate anu sitti ni maddu bara. Jaalalti nama dhiisii muka alaarraa nama ni qabdi hin dhageenyeeti. Akkanatti siin ilaala jee agartee ija tanaanuu si ilaaluu hin danda'u bara akkattiin gara biraa sirraa ilaalu jiraan argitu. Asabinna irraa baruu dadhabdee. Qaanyi qaanyi wanni kana sabaata beektaa illee sabaata sabaata dhiisi. Jaalalaan safaadhaan silaaniin beeka jaalalti safaadhaan taatu. Maal haasoo taasa? Dhugaa siin jechu jira. Dhugaa waan taasisa. Silaa kijibaan siin jechu jira. Raajuun hoo saayinuu kiyya? Raajuun moo? Eh? Raajuurraa nan qabdu warraa na qabdee. Maal jechuudha gaa dhiira dhalaa lama qabdu dhageenye dhalaa dhiira tokko dhiira lama qabdu dhageenye dhalaa Lamaa miti somaan jaaladhe lameessi jira tokko summa kun atumaa isaa jira sumarraa isa yoo isa qabdee isa. Inni moo osuma kana diraamaa kana keessa hojii dalagu jiru bar jaalalti sirraa na qabdee ani halkanii fi guyyaa adda wallaalee siin jee jaarsa kiyya kana bira jiru wallaalee halkanii guyyaa suma halas. Sittiin baafachuu dadhabee hara kunoo sitti baafadheetu jira har'a raadaa akka itti barachuu wanta jaalala. Jaartiin tiyya dhageessoo akkanatti ta'a. Jaartiin deemu Eh? wanti jalaa sin gabbuu ta'e isin amma daftee ol hin deebitu. Isitti nan him ture siin jaaladheen si jaaladhee miti. Isitti nan himini atummaan gaafitti jalaa deebisi. Na fichisiisuu qabda jaalala irraa haftee na fichisiisuu qabda jaalala. Astaghfirullah al-azim. Maali hoo? Nama waa si godhe irra. Maal namni waan godha hoo? Duuba kumti kan itti. Way jaalatti duba Na laalu deemtaa miti. maaf si laalu deemu? Eh. Dhugumaanis si jaalatti sirraa na qabde. Ati bari jaartii hiriyaa kiyyaati bari. Akka fedhe haa ta'u uree jaalatti wayii hiriyaa kana laallatti jaalatti sirraa na qabdee jirti. Sabata dhisi gabaa hin qabu. Safaadha maal hin dhiisa? Anaa lubbuu ati siif tapha immoo. Ani si jechaan qonqollee yoon afaan kaadhe narraa gadi deemtu siin jee. Ati as teessetti safaadhaan akkoota. Ana moosa. Suma kun akkas taa'u kana kabiraatti jiraate gosi malee haatteen kabiraatti. Suma gaa kabiraan jiru. Jaarsa qabda obboleettii hiriyaa bari. Wayyaa rabbi jaarsa fichinni hin beeku sirraa yaalatti na qabdee siin jechuu jiraan dhageessu. Nga safaadha kana nan beeku. Anama bar safaadhaatti hin jiru jaalalaa Ala sirraa anama na bar qabdee siin jechuu kana jira. dura laal na qoosu jirti jeetiin beekadha onkobluu jiraame. Waan kana kan beeku. Si qosutu jiran dhugaa kiyya. Waan kana kan beeku. Laa anis Kijiba dhiisi. dhugaa kijibaa miti. Khalaas akkas taanaan kai beey deem. Eessatti hin deemu? Deem irraa haala hin dhaqamu. Dura na fichisiisiree jaalalatti ja'a bara. Ay na fichisiisee obboleettii hin qaanfattu. Maaliif hin qaanfadha? Raajuu hiriyaa kiyya moo? Maal rakkoo qaba ree raajuun? Osoo raajuun hiriyaa kiyya ta'uu baatee waan ta biraatu hin tola hin jiru waan akkanaa. Maaliif tola hin jenne? Jaalatti yoo ati maali ilma namaati miti jaalatti yoo sirraa namni sirraa qabame dirqama nama san fichisiisuu qabda ree. Si jaaladhee waan hin jiruuf jecha dalagaas dadhabe qoonqoo nyaachuu dadhabe waan uummata kaa'u dalaguu dadhabe dirqama jaalalateetiif dubanna na du'uun qabaan. Amma na dhageessa. Akkana jettee na wanni na daffaruun hin jiruuti. Kan inni irraa deemu. Osoo daffaraa taate Yoo wanni wanni akkana dhaga yoo wanni sun dhugaa taate wanni haasoftu yoo dhugaa taate kan inni irraa Guutuun deemu. dhugaa kijibni eessa jira silaa? Bakki kan inni irraa deemu. Kijibni eessa jira silaa? Yala narraa bahi. Eessatti hin ba'a? Na fichisiisin siin jee bar sirraa hin ba'a. Narraa bahi siin jee. Eessa? Wanta feete na dhufteewu ani dogoggora akkanaa hin seenu bee. Barate amma sa'a tokko guutuun as taa'ee si dubbachuu jira. Hiriyaa hiriyaan meettaa maali hiriyaan jaalalaa sirraa na qabee Dhalaa si meeqa jira. jalaa hin haraama kana didee. Dhalaa meeqa jalaa. Haraam himti ergu Ana jaalalli haraamis- sirraa na qabee jechuun Ana haraam haraamis hin hin jiru. dalagu taakka jedha geeffadhu. Mana saahiba kiyyaatis hin seenu jedha. Jaartii saahiba kiyyaa akka haadha tiyyaa akka obboleettii tiyyaa. Kanaafuu Naaf gale. waan akkanaa garuu naan jettii silaa hin eegganne kan irraa bee garuu Eessatti hin ba'a? narraa deemi. Eessatti hin deemu? Narraa deemi hin jee. Jaalalaa sirraa na qabee si jechuu jira. Bishaan kana mata sidhoos malee narraa deemi. Maaliif na dhooftaree jaalalti sirraa na qabdee ni Narraa deemii siin jee mana kanaa kayi. Yaa boo kar tokko hin deemu Amma siin sitti jee. himani. Yaaddo ammaan tanagaa jaalalaan narra sirraa na qabee Haa, yookaan narraa hin deemi. deemu siin jee ani mana Narraa kana deemi. gadi boo na fichisiisu Narraa deemii mana kiyyaa na kophaa hin dhufin. deemu hin Kophaa hin deemu dhufin. na fichisiisu dura Raajuu wajjin malee hin dhufin. na hayyamsiisu dura niin deema Akkam siin jechuudha? jaaladhaa naan jee Achi Yaa booda obboleettii tiyyaa kan irraa deemi hin deemu siin jee sitti hin deema Kan irraa hin deemu na tuqin qaama Haa, yookaan irraa hin deemi. deemu na tuqin qaama wallaahi hin deemu siin jee Jaartii mana keessi kan irraa deemi. hin deemu Kan irraa hin deemi. deemu Kan irraa deemi. Siin balaa faa yookaan. yaaddo hin deemu siin jee. Ana qabee deemu. Wallahi. Kan irraa deemi siin jedhe. Oo, salaamu alaikum. Maali gaa? Maali? Maali? Maali gaa? Bravo. Maali bravo maali? Saahiba kiyya qaama. Maali bro? Akkanatti si jaaladha. Wallaahi billahi. Ulee na qoobse, wallahi yaaddoon ulee na qoobse, ati qajeellotti si jaalatta waan akkanaa kana nana afaan keessa yaa Yaa jirti. Maali gaa raaju maali? Laa. Maali? Piraanki si godhu jira beektaa? Dhugaadha akka piraankii irra dalagde piraankii kan raaju. Maana tuttaree, maana tuttaree, maana. Lakkoofsi ta'e baga tumte. Baga tumte. Yaa obboleessoo isiin akka Irrattuu dabaluuf. Raaju rabbi sodaadhu isaa dhufte. Kun as jala Laal jira. kaameera dhoofanii jira. Inni sun yookiin ni chirri chirri mee. Edda suudhi. Yaaddoo. Waan dhiisi gaa. Saahiba kiyya qaalii ta'uu arraan tanaan si hubadhe. Maal na laaluu fi? Laa jechuun si laaluu fi arrumaan tanaan si beekee bakka tana booda Fatanaa baatee jirta. Yooniifiin biyya tanaa deemellee. Awoo silaaniin akka hin taane ta'e illee asumaan inni tas baatee dhaqaa jiru deemtame. Beekamaadha. Beekamaadha. Asumaan jira dhageettiin jira hanga tumtu. Eessa mee eessa jirti? Onoo sittaara duubaan jira. Mee wallaahi. Wallaahi sittaara. Bakka sana jedhamu. Asuma duuba sittaara tan duubaan jira. Asumaan sitti as Yoo dhugaan piraankii taatee gadhiifachuu deemte. Laa ani fi gadi lakkifadhu. Piraankii tana asumaaf dalagni. Anaaf dalagdani. Eessumaaf dalagni. Sirratti dalagnee tuma sumaa hannin. Sirratti dalagnee asumaaf kan. Aywa. Amma kan. Sadiifuu dhiifama Yaaddoo. nu dandeessa. Galatooma galatooma. Galatooma. Ayyee galmi keessan badine. Hordoftoota fi kabajamtoota keetii waan jettu. Waa boo maal hin jaarrabbi sodaadhuuti. Kamitti anan takkaa wanni kanaan hin qabanneni. Laa siin jenne. An dhalaa biraa fiigaa ture. Laa siin jenne siin jenne. Jaarsa qabdu jaarsa hin qabne meeqaan biraa fiigaa ture dhalaa. Laa piraankii jechuun ni beekta gaa jechuun nama barsiisuu fi waan akkas akkasii nutti naarin hedduu. Kalaas eega piraank kun irraa taate alhamdulillah rabbil alamin. Piraankii sirraa taate. Piraankiidha sirraa jechuun piraankiidha. Saniifuu hordoftoota fi kabajamtoota keetiin maal jettame? Kalaas hordoftoota kiyyaan dhiifamaan jaane dhiifama godheef. Eega wannummaan kun piraankiin irraa ta'e waan akkasii silaa'u maanoon tuqu ni beeytanii. Maanoo hedduu ittiin fiiganii. Kalaas. Ilaana si jaalalaan na qabe jaalalaan na qabe jechuun jiru inni ilaala kan inni coyi jira boqsi. Eega piraankiin irraa taate Jechuun alhamdulillah rabbil alamin. Allee waan kana hin garree achi duubaan jira. Viidiyoo tana hoggumaa isin gabbuutee walumaan laallaa. Subscribe godhuun hin dagatinaa. Yaaddoo. Kalaas haara.